የብርሃን ምንጣፍ ድባብ ዘርጋ ለውዳሴሽ Yooyyaa harka fuunee akkam jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamoodhaaf kabajamoo nageenya araarri waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha anis nagaan jira qaxaleen keessa yookiin moodelistiin keessan isheen lakkoofsa 8 jechaadha. Egaa har'a maalirraa dubbachuu dhufte jechuun keessa nafu namticha kana jechaadha abbaa qacamii dheengadda qabame jedhanii dubbatanii kaleessa immoo gadhiifame jedhanii dubbatu jechaadha. Durumaayyuu ani immoo shakkeen ture viidiyoo dheengaddoo jedhe keessatti qabame jedhanii hagam akka dhugaa ta'e hin beeku jedheen viidiyoo hojjedhee ture. Viidiyoo san keessatti dhaggeeffattanii jiraattanii shakkii keessa kootii dubbadheen ture akka sobanii fakkeessuudhaaf yookiin jalaa miliqsuudhaaf akka hawaasni hin shakkineef. Uummanni keenya ajandaa ta'e ittirra jira malee ajandaa garee maafiyaa dagatanii jiran jechaadha. So dagachuun qabda sila ajandaa of harkaa qabdan galmaan geechaniit ajandaa itti aanutti ceetu malee ajandaa harkaan qabdan gadhiistanii ka biraa barbaadu gaafa deemtan inni isin harkaa sun fashalaa yoo jedhe odoo galmaan ga'in karaatti hafee jechuudha gabaabumatti. Itti aansee lammaffaa suuraa asirra isinii ka'u kana laala. Suuraan asirra isinii ka'u kuni warra garee maafiyaati jedhamee jira. Gareen maafiyaa kuni dubartoota gudeedanii dhiira akka fedhanitti gadi fuudhanii bakkeetti ajjeesanii waan qaburraa guurratanii quufanii jennaanii wanni isaan raawwatan guutuun garaa ga'uu gaafa didu haadha Oromoo haadha isaan deesse akka kanatti miira dhiqsiifatan jechaadha. Haadha kanatu mala garuu haguma feene wal tuffannullee haguma feene wal kabajaa walii dhabnullee harmee Oromooti kanatu mara. Harmeen Oromoo bar biyya kana ijaaruudhaaf ilma ishii kumaatama itti wareegde biyya kana gadi dhaabuudhaaf hidha laga abbaa irratti sabbata isheetirraa birrii meeqa itti wareegde aarsaa ilma ishii meeqa itti wareegde Itoophiyaan luka takkaan akka gadi dhaabbattuuf kana odoo beeynu akka naman beeyne gurra lamaan caffanannee izbii dhumaa jiru kana izbii rakkoo keessa jiru kana akkamitti callisanii ilaalan kana bira milishaan uummata ganda keessa deeme jechaadha. Gaafi tokko malee waan inni jedhe san daqiiqaa inni jedhe san itti yoo godhuu baatte uleedhaan jechuudha dubartoota illee daa'immanii wal abbaa warraatiin hin jiru jecha cargada. Indee maali garuu biyyi keenya yaani sirna argannetti Oromoon jaalala barsiisuu qabna sila. Yeroo argannetti bulchiinsa biyyaa bulchuu carraa argannetti Oromoon galmee seenaa addaa wayii galmeessuu qaba ture sila. Malee Oromoon ajjeechaa galmeesse Oromoon haadha Oromoo gudeeduu barsiise Oromoon ilma hiyyeessa ajjeesuu saamicha irratti bobba'u kuni bara sirna Oromooti. Yoo dhuguma taate bara wayyaaneen bulchite waan akkanaa kun hin jiru. Takka ittiin magaalaa keessa deemtee nama zaraftu dubartii gudeeduu miti. Haadha Oromoo bifa kanaan gad deebisanii akkana gochuu miti gizee bira dabartu dubartii gizee bara mallas jechaadha bara wayyaaneeti mirgi dubartoota tuka kabajame akka seenatittillee wanni seenaa keessatti hin dagatamne sirni buttaa dubartoota ka dhaabbate bara sani duratti dubartoonni waggoota hedduudhaaf buttaadhaan gaa'ilatti seenan akka amma dubartii gaafatanii birrii qabaa makiinaa qabaa konkolaataa qabaan hin jiru gizee san dubartii bareedduu ishee argee fuuldura ishii baanaan karaa ishiin baatu eeggate gashallaxee fudhatee gala ture duratti. Garuu bara wayyaaneen biyya bulchite buttaanii dhaabbate dubartoota irraa buttaanii dhaabbate dubartii gudeeduun hin dhaabbate fedhii dhala gaa'illi hin dhaabbate. Hanni hin dhaabbate hanni akka ammaa kanan jiru bar amma bar dirqamaan si zarafanii jireenya keetitti uffata bareeda tokko sirratti arginaan achuma qaxaqqaxanii si ajjeesanii fudhatanii deemu sirra guyyaa adiidhaan hidhataan tokko yookiin qaamni seeraa fakkaatee jiru tokko amma waa'ee dinaa ol xixiqqoo deebine dinaa ol kantiibaa magaalaa Ambootittu baasisiisee jedhan. Yakkamaa tokko akkamitti kantiibaan sun baasisiisuu danda'a? Kantiibaan sunuu hidhamuu qaba. Innuu mataa isaa yakkamaadha. Dafqi haadha hiyyeessaa meeqatu irra jira? Harmee Oromoo meeqatu boo'ee isarratti?
ilmi Oromoo dhiirri Oromoo meeqatutti lubbuu ofii dhabe. Kantiibaa sunuyyuu to'atamuu qaba yoo seerri Itoophiyaa keessa jira ta'e kantiibaan magaalaa Amboo seera jala nu ooluu qaba. Yoo kana hin ta'initti ammallee nageenya hawaasaa eegamaa jira. Warri garee maafiyaa warri ijaartee uummata dararaa turte to'annaa jala oolte inni jedhu soba. Murtooma argine kaasiyyeen qabame jedhame malee waan inni itti jiru tarii bahullee danda'a. Baheellee uummata keessa ammallee akka hojii isaatti deebi'utti jira. Wanni beeynu hin jiru. Eenyutu jala bu'ee hordofaa jira. Hin jiramu guyyaa sanbichaa erga ta'e sirbitee dhufe as ajandaan qollofame. Laala kanaafin jedhee bara Oromoon girrisaadhaan hin isiniin jedhe Oromoon girrisaa ta'uu keessan asirratti beeka. Ajandaa dura qabda san odoo galmaan hingiin ajandaa biraatti taruun keessan waan inni fide laala. Maaliifii nageenya hawaasatiif deebii gahaan hin argamne. Sirni biyya warri garee maafiyaa sirna adda ijaarrattee uummata saamaa jirtu. Maalirra geette osoo hin jedhin isa dhiisanii ajandaa teedii jala gir teediin Oromoo arrabsee teediin biyya arrabsee amantiin tokko jedhee duudhaan tokko jedhee alaabaan tokko jedhee maalii jedha. Amantiin tokko hin jenne isaan amma bakkitti amantiin tokko teediin jedha itiraak ka jedhu isaanii mallattoo masqalii ka fakkaatu san hiika akkasiitti hiikkatan. Never jechoota akkasii kana fayyadamuun duratti mee jibbaa dhiisaa. Oromoon hammataadha jedhama. Oromoon jaalataadha jedhamee beekama duratti. Oromoon hammataadha jedha dhaqanii dhagaa diimaa hammatoo jedhee obbo Gammachuu. Inna Oromoon saba biraatu hammattee waggoota hedduuf galaa jettee aannan qicaafii turte jecha Oromoon aannan kennaafii turte sana hawaasa saba biraa naannoo biraatirraa dhufanii Gondar irraa Goojjam irraa bakka fedhe dhufanii Oromiyaa keessatti gisee kadhaa dhufan galaa jetti Oromoon aannan qicce jedha. Isa galaa sanii warri Amaara gaallaa jedhee akka arrabaatti nu fudhate jechaadha. Hiikni galaa jedhu kuni maalirraa akka dhufe osoo hin beekin arrabatti nu geessanii gaallaa nuun jedhu jechaadha. Gaalla jechuun arrabaa miti seenaa jechuudha gara biraatiin galaa jedha. Oromoon Booranaa kun Oromoon Gojii Oromoon Salaalee warri Macaaftuu lamaa kun durii galaa jedha. Ol galaa jedha laaloo nama simatan aadaa Oromoo keessatti. Sirna kan osoo beekan isaan akka amma namoonni tokko gaallaa nuun jedhu naashin gaallaa ximbaataan jedhu. Yeroo akkas jedhasan arraba se'u gaallaa jechi jedhu arraba isinitti fakkaatin isin naarsin abbaan fedhe gaallaa osiin jedhe abeet jedhiin. ይሄ እኮ የሰጠው ክብር ነው ጀዲ ክብሪ ሲኒከል እንደጊዜ ወርሲን ሲመን ነው ጀዲ ካኑ መነመን አርሱኩን አማ ከናፉ ኦሮሞ ሰበብራቱ ወጎታ ሄዱፍ ሲም ሐመቴ ደንዴሴ ኦብሲቴ ወጂን ጅራቴ ባራስርኒ ኦሮሞ ብየ ቡልቹ ከሰቲ ኦሮሞን አከሚቴ ኦቦሌስ ኦፊ ጅራቱ ደብደ ኦቦሌስ ኦፊ አጂፍትሬ አከሚቴ ኦቦሌስ ኦፊ ሳምትሬ akkamitti obboleessa ofii wajjin jireenya wallaaltide sila diina yoo ofitti qabdee jiraachisaa turte waggoota hedduuf diinnu mana keessa seenee areera buqqijatee dhugaa ture. Diinnu ol galeetiniin fedhiidhaan alaa itittuu burcuqoo galabbaxaa ture. Akkamitti isa sanuun dandeesse Oromoon har'a akkamitti ka ofii nyaattire har'a akkamitti wal dadhabnire har'a akkamitti wal hammachuu dadhabnire har'a akkamitti waliif na'uu dadhabnire har'a akkamitti waliif yaaduu dadhabnire mee kanarraa dubbadha. Isnin dhimne ana garuu gaafii as keessatti na uume. Keeshin markii cimtuu as keessa natti kaa'eera mataa koo keessatti. Maaliif eessan jedhame eessa jira Oromoon? Oromoon inni dhugaa eessa jira? Oromoon inni dhugaadhaaf dhukkubsatu eessa jira? Hin jiru ka hattuu ta'e barannu guutumtu. Haati Oromoo kabajaa dhabdee haadha gudeedaa jiranii bar haadha isa dhaltu. Safuun badee. Oromoon bar haadha kee sida akka seeratitti harmeen kee nama umrii haadha keetiin madaalu kamu harmee keeti haadha koo seena. Osa maddi dhufte harmee maal si qarqaaru ayyoo keenya maal sin irraa fuunu jedha oo ba'aa baatte deemtu irraa fuudha baadha. Jaalala barsiisa. Oromoon seena jaalala haa galmeessitu malee Oromoo maqaa saba guddaa kun waan fokkuudha yeroo ka'u xiqqeenya keenya jecha. Xiqqeenya amma isin mootummaa namoonni baay'ee sirna jikuffisnaa sirnatu badaadha sirna mootummaatu ejeje mootummaan nama ajjeesa jedheen jechu.
ما أبي وان جري متصل أجر دين قدّا حاجة منيلكي وقع يبقى كويس اللي بتشوفان نو جدلا حاجة وياني وقالي دمي جاء سامبلشون دم نجد سرني كينيا جدي dhugaadha oromoon biyya bulchu bul aangoo keenyatti fayyadamuu qabna garuu aangoo qabnutti immoo hiyyeessa miidhuu doon taanetti hiyyeessaaf gaaddisa ta'uu qabna hiyyeessaaf dawoo ta'uu qabna shiftaa uummata irraa dhooguu qabna gurmoofneetiin jechaadha gaafa akkasiniin jedhu hawaasni baadiyyaa hawaasni magaalaa keessa jirtan guutuun laasti ta'aati shiftaa balleessuuf yaada uummata keessa kanatu furfala malee والهاتون الأورمو الجيسون أبليس سجودة أبليت جودة المهارة فراغ قدي فول أني قدي بهني الجيساني ريفا بنيس نياتشيسون كل ما أني تكينيا قد بسا تكينيا سبا قد تشاكنا قدي مود بسا مالي أورمون إني بيجي جيجي أسوي هجير أولا جراخا إندي أبليس الجيسا جرتني بر كيساني فون تولي بر يرتين لالتن ونجتشا جرتي أمالي إجال لا لجرو إنّا نهو مالو جتاجر نوتي أقوم سبا كناف وان غاري عدا جرّا نوتي أقوم سبا كناف سينان ميت أغاو جتاجرّا مير بدا أوسو كل سيني غاري أوسو هان عدا أورمو الراميد أغو واسبا أورمو الراميد أغو هجّن غاري هاد يسابي فكنا تااني ورّي كنون دو جتشورا دي كتشورا دبري تا أي جتاجرّا لالإيروني كنون ديو tuffii dhabarhaadha oromoo silaa ofii gaditti jedhanii miila irraa dhiqu amma fakkeenya maastara binnatiin mee fakkeenya fudha dubartii takka karaa irratti yoo kuftee arge ol fuudhee ol qabee teechisee miila ishii irraa dhiqee uffata irraa miicee qayyaree fi kaba jalaa isa irraa mee fakkeenya fudha uummanni keenya haadha oromoo akkatti xiqqeessinaati abbaa oromoo hin xiqqeessinaati waliin hatinaa waliin ajjeesinaa ياغا يوميتني وافو كون oromoo oromoo keessatti galmaa durillee ergamtu warra amaara jala gite oromoo min leknu fite min likar kan kute min likar man mure jettasan ille oromoo matu oromoo gurgure gite san ille oromoo matu je oromoo mamale gondar keessa yookiin goojjam keessa oromiyaa dhufte oromoo qalle barasanis oromoo ergamtu akka ammaa tanatu ummata fixaa ture barasanis har'allee seena masantu jira kanaafuu ijoolleen oromoo saba keessan cinaa dhaabadha haadha keessan hin miidhina akkanatti bulchoonni kantiiboonni warri aangoo farkaa qabdan uummata miidhina aangoo qabdanitti fayyadamtanii haadha oromoo miidhina abbaa oromoo miidhina saba oromoo miidhina sabuma kamuu miidhina miidhan hiikan qabu hiyyeessa miidhina dhugaa har'a biyya lafaarratti miidhan malee boru firdii waaqaa jala akka bahuun hin danda'amne beekati hojjedha waan irra hojjettan kana har'a waan asirra hojjennetuuni arrabni asirra dubbannetu yoo soba itti maynee waan hin jirre yoo dubbanne boru irraa nu gaafatti boru asirratti nu galmoofti guyyaa firdiidha gooftaan dhufee hunduu ka'usan asumarraa si dubbifama jechaadha bakka biraas sa'in erga kana eegan har'a jiraadhe maal abbaa ishii ka boruu san jettan hin goyyoomina hiyyeessaaf yaada firdiin dhufaa jira Uyyichillee dhumateera yeroo qabdutti fayyadami gaabbii galiitii waan hojjettirraa deebi waan hojjechuu waan badaa hojjechuu karoorfattirraa deebi qalbii kee geeddaradhu kanuma galatooma waan dhaggeeffattanii fi sagalee ta'a hawaasa keessaniif viidiyoo kana sheerii laayikii sabskraayibii godha wal biraan gaha waan gaarii wal agarsiifnu waan gaarii haa hojjennu seenaa gaarii hojjetu uummanni kun sabni guddaan kun maa xiqqaatame